Rabbiin kadhatan. Maal Rabbiin kadhatan? Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa innaa fatahnaa laka fathan mubiinaan buute. Laqad unzilat alayya suuratun lahiya ahabbu ilayya mimmaa xala'at alayhi shamsu jedhe bar. Laqad unzilat alayya aaya jedhe. Suuraa fathii guutumayyuu ammoo laqad unzilat alayya suuraa jedhe. Irra jaallatamtuun suuraa Rasuula Rabbii bira sallallahu alayhi wasallam suuratul fathiimi. Innaa fatahnaa laka fathan mubiinaa liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa liyutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiimaa. Aayaan sun gaafa irratti buutu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam irra aayaan suuraan jaallatamtuun narra buute jedhan innaa fatahnaan liyaghfira laka Allahu san ammoo laqad unzilat alayka alayya aayatun lahiya ahabbu ilayya mimmaa xala'at alayhi shamsu jedhe kama qaala sallallahu alayhi wasallam. Aayaan hangana geetu takka narratti buutee hin beektu jedhan ta akkaan ani jaaladhu qalbii tiyyarra. Aayaa liyaghfira laka Allah Rabbiin si araarame ta dabarteef ta siichi dhuftullee ati qulqulluudha ta Rabbii subhaanahu wa ta'ala jedheen san. Namni hagana gahu wa innaka la'alaa khuluqin aziim kan Rasuula Rabbi subhaanahu wa ta'ala jedheen guyyaa san silaa. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duubaa laaluun hafe gonkumaa harkaan qabanneerraa ifa caalamaa gad deemuun hin jiru yoomuu oolumaa. Akka hogganaa tokkootitti hawaasa olii gad dhadhahuu maal maaltu jiru uffata addaa uffatu jira. Gabricha Rabbii fakkaatanii lafatti gadi maxxanii Rabbii ufii kadhatan. Yaa Rabbi azaaba irraa. Azaaba maaltu jira akka yaqiinaan jannata galan ni beekanii. Wa imaamul muttaqiin isa ka qulfii jannataa guyyaa aakhiraa banu walaakinnahu sanuma waliinuu Rabbii ufiitti akkasii warwaatanii yoo isaan jedhan nuti ammoo hardha carraa waggaa 50 waggaa 60 keessatti yeroo takkatti argannu irratti harama Rabbii afutti laa viidiyoon laa suuraan maalumaaf barbaachisee cal'istee ziyaaraa yoo guddate barreeffama hin barreessitu kaabaa afuttillee simas selfii ka'uun bakka isaanittillee masjida keessaa gadi baatullee madiinaa keessallee yeroo qabrii rasuula warra harka isaatiin qabrii rasuula akkanatti hammaa haxaayaa akkanatti qabrii rasuulaa san alayhi salaatu wassalaam haxaayaa laayivii godhutu jira. Wallaahi gaa rabbi gaa achi na haa fidu. An shucuurrummaan kiyya akkam akka ta'e gaa isin dhayitanii sheekha rabbi maashaallah rabbiin itti ziyaaraa akkana yeroo hedduu itti deddeebitu rabbi haa godhu. Qaamnummaan kiyya akkam na ta'a waan santu na yaachisa yeroo hedduu osoo rasuula rabbi qabrii isaanii arge akkuma waan isaan na afoo dhaabatanii salaama alaikum naan jedhan natti fakkaate yaani kana namni waggaa meeqa hawwii meeqaan yaada meeqaan bakka san dhaqee niyyaa ufii silki irratti silkii maali yaa akii chaarjii cuftee hin deemtu yeroo mazar yaa rasuula rabbii ziyaartu san maaltu beeka niyyaa ati chaarjii waraabuuf ummata kam gammachiista rabbii kee gammachiisa nabii rabbii irra salaama gaafatta sahaabaa rasuulaa salaama gaafatta lidhaalik wama sheekni jedhan namni ni gaha kafa ni gaha yoo wama hundallee noormaala godhatanii wama hunda khalaas viidiyoo kana jireenyaa fi waan ibaadaa ofii hunda onlaayina irra gochuun barbaachisaa miti. Keessattuu guyyaa kana namni Rabbi achi isin laaffisee achi dhayxan. Zikrii Rabbii qofa godhaa. Zikriin Rabbii irra guddu afdalu zikri laa ilaaha illallahu jedhe. Wanni an guyyaa kana keessa jedhe anaa fi nabiyyoonni akka kiyyaallee laa ilaaha illallah kana jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyaa san. Saniif laa ilaaha illallah kana heddummeessuu istighfaara Rabbitti deebi'uu Rabbii kiyya naa araarami ka ilmoo dhabde ilmoo yaa Rabbi naa kenni. Ka jiruun natti haphate yaa Rabbi jiruu naa bal'isi yaa Rabbi duniyaa tanatti illee na milkeessi aakhiratti illee yaa Rabbi na milkeessi yaa Rabbi jahannam irraa na tiisi jannata kee yaa Rabbi na waffaqi azaaba qabrii najaa na baasi kun nu haa yaachisu malee jireenya duniyaa tana nama 20 30 nama 1000 100,000 haa ta'u insha Allah hawaasni keenya yoo guddate nam 5000 si hordofaa maal sii godha kun osoo miliyoona ta'e saniif Rabbiin jaalachiisuun hedduu takka barbaachisaadha. Aakhiraa teennaaf haa yaadnu. Itti fufaa dhiifama sheeka afaanitti isin qabe. Barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran. Dubbii dhugaati. Kuma dhibban na hordofa, 50,000 na hordofa, miliyoonan na hordofa jettee akka Rabbiin jibbu jara kana gammachiisuuf nama tokkocha ka si qaamaan si bira hin jirre ka osoo ati bowwaafattee nam tokko sirraa bakka bu'ee sirraa bowwaafachuu hin dandeenye. Ka gaafa ati rakkatte ilmi namaa qilleensarra si gatee wayta ati dogongorte si arrabsanii si xiqqeessan. Ilma namaa ka waan ofiituu hin beekne, ka ofiitiifuu akka jiru jiru, ka humnaan da'iifaa, ka waan hundaan da'iifaa dadhabaa kana abdatee ilmi namaa akka fedhe tahu, akka fedhe haasahu, akka fedhe dubbatu, akka fedhe mul'atu hin oolu. Yaa Hassan Al-Basri ati maaliif akkanatti aakiraa sodaatta? Maaliif ilma namaatii walitti hin maxxanne jennaan, Maali walinnaas? Anaan maaltu namaa wal na gahe jedhee bar. Gaafa dhaladhu wulidtu wahiidan kophaa dhaladhe jedhe. Addunyaa tana gubbaa cinqaa fi rakkinna jireenyaa kana kophaa wajjin dhandhamaa ture jedhe. Gaafa du'u kophaa kiyya du'a jedhe. Qabrii keessatti namni gaafii narraa bakka bu'ee deebisu kophaa kiyya gaafii deebisa jedhe. Gaafa qabrii ka'u kophaa kiyya ka'a jedhe. Miizaana gubbaa kophaa kiyya baha jedhe. Siraaxa gubbaa kophaa kiyya baha jedhe. Nam tokko narraa bakka hin bu'u jedhe. Maali walinnaas anaa fi nama maaltu waliin gahe jedhe bar. Ilma namaa har'a arraba itti namni si faarsu si haa faarsuuf jecha ati dalaydu kana osoo amma mullaacii wayiiti yookiin maqasiin muranii dhiiga keessaa dhangalaa'a bar. Waan biraan qabu bar. Ija ittiin ilma namaa fuulduratti ittiin bashannanuuf akka ijji namaa si laaltuuf gammaddu kan osoo waraananii mala keessaa gad dhangalaa'a bar. Mee faaruun likeiin har'a ilmi namaa si kenne maal si goote addunyaa akiratti? Maal si jijjiirte? Yoo saayikoon kee cabee sababa like dheengadda 500 argattee bara guyyaa 2 asitti 200 argatte hamilee ittiin si cabsu malee, saayikoon kee ittiin miidhamu malee, jireenya kee fuutee arraba namaa irratti akka namni faarsi ta'a achi booda yookiin akka namni arrabsi ta'a jireenyi kee arraba namaa irratti fe'a namni gariin jireenya ofii. Yoo namni isaa faarse bareedduu jedhee ittiin gammada. Yoo namni isa arrabse hamilee caba. Maali walinnaas? Maaltu ilma namaati waliin nama gahe? Maa rakkata namni ilma namaa wajjin? Ati Rabbii kee wajjin walitti hariiroo uumi. Yoo beekamuu barbaadde isa bira beekame. Achi booda ofii si beeksisa Rabbi. Beekamtii ka harka qabu isa. Takkaa beekamtiin ilma namaati bu'aa buuftee hin beektu takkaa. هل تعرف أحدا أشهر من إبليس؟ هل تعرف أحدا أشهر من فرعون؟ Takkaa duniyaa tana gubbaa namni Ibliis irra beekamtii qabu jira Ibliis. Namni shayxaana irra beekamtii qabu jira. Namni Fir'auna irra beekamtii qabu jira. هل استفادوا fayyadamanii beekamtii sanirra? Adada beekamtiin isaa ganda keessa seenuun abaarsa harata Ibliis. Fir'auna. Osoo beekamtii waa namaa goote Fir'aunaa waa gooti. Osoo beekamtii waa namaa goote Ibliisaaf shayxaanaa waa gooti. Duniyaa tanarra namni isaan caala beekamu hin jiru waan ta'eef. Daa'imaa fi nama kaleessa dhalate akka waan beekuuti jara. Beekamtii wajjin rakkachuun. أن يذكرك الشرق والغرب بالخير وأنت لا شيء عند الله هذه مصيبة. Musiibaan tami beektaa? Bitaa fi mirgi, dhihaa fi bahni addunyaa si faarsee ati Rabbiin biratti immoo zeeroo jiraachuudha bar. Ilmi namaa irra si faarsee bitaa mirgi maashaa Allah maalii keenya jedhanii ol si fuudhanii samii kanaan si gahan, garuu ati Rabbiin bira zeeroo yoo baate akkam taata? Gaaf tokko Hasan al-Basri masjida Basraa keessa taa'ee cinaachi isaa kun wal jala dabru gahe jedhan osoo boohu hafuura guddaa tokko ol fuudhee hafuura ho'aa kana baafatee imimmaan fufurdaa kana gadhiise jedhan Hasan al-Basri. Maali jedhanii gaafatan. لعل الله قد اطلع على أعمالنا yoona Rabbi hojii keenna laalee waan an dalage san tokkocha isaa sirraan qeeballe yoo Rabbi naan jedhe anummaan eessa seena jedhe Hasan al-Basri رحمة الله عليه. Tokkocha isaa waan ati haga dhalatte of beeyte hojjatte tokkocha isaa an sirraa hin fuune osoo Rabbi jedhe anummaan eessa seena jedhe Hasan al-Basri. Warri mataa fayyaa qabu, warri akiraan galteef, warri kaayyoon ardii tana dhufuun galeef akkanatti haasaya. Ati beekamtii daqiiqaa 5 keessatti osoo TikTokiin kee gubate, osoo Facebookni kee gubatee dhabdu, mataan si garagalu, hamileen si cabu, har'a tana laaltee kafeete buute, kafeete gaffuute, kafeete ol fuute, seera Rabbii miilaan irra deemtee, Qur'aana irra tarkaanfattee, Nabi Muhammadiin ofii maqaa Muhammad baafattee, maqaa Faaximaa baafattee, balbala Nabi Muhammad ittiin xiqqaatuun dhaabbatte maqaa Nabi Muhammad baafattee, maqaa dubartii Rasuula Rabbi baafattee, bakka dubartiin maqaan dubartii Nabi Muhammad ittiin xiqqaatuun dhaabbatte. Hin kafala Rabbi guyyaa tokko sirraa. Yoo toobatte toobachuu hin kafala Rabbi. Maqaa hagana gagahu baadhatee ilmi namaa har'a ta Khadiijaa jettee baafatte bar bakka Khadiijaa buutee dhaabatu jirti hin dagatte malee. Kanaaf dubbii haasawa keessa asiin baane Rabbiin nuhi akkanatti lolee haasahuu fi wacu kanallee Rabbi nullee haa qajeelchu. Nuufillee Rabbi iimaana haa kennu. Isa biratti nama milkaa'u, isa biratti nama fudhatamu Rabbi nu haa taasisu. Nama biratti bareedanii, nama biratti faarfamanii jiraachuu miti, kanaa miti duniyaarraa wanni haamatan. Beekna, argaa jirra namoota jajjaboo, namoota laffaatii dheeraa qaban ummata kana keessa ka magadaa keenyaa meeqa ka dhabne, ka torbee booda dagattan meeqa jira, ka torbee booda maqaa isaa irraanfattan meeqa jira. Ati amma yoo an du'e addunyaa dhaabata jettee of beeyta. Namni gariin akkas of laala. Osoo an du'e addunyaan hin dhaabattii, konkolaataaleen hin dhaabataa, faabrikaan addunyaa hundi hin dhaabataa, addunyaan du'a kiyyaan ni rifattii, wanni hundi hin dhaabata. Obboleessoo يا أخي لا شيء. Ati har'a duunaan makiinaan akkasuma yaa nam suuqii ofitti nam suuqii siif jecha cufu hin jiru. Osoo akkatti ilmi namaa gaafa ati duniyarraa galte akkatti ilmi namaa dafee si dagatu beekte silaa ilma namaa jaalachiisuuf Rabbii kee hin dallansiiftu. Garuu nuun galtu haasawa haasawa bicha deebine. Wanni lafarra jiru marti da'waa godha. Wanni bakka hundarraa haasahamaa, live marti da'waa, Facebookni da'waa, TikTok da'waa, fayyadamaan immoo nama muraasa. Namni Rabbi sodaadhaa jedhu duniyaa guutuu namni Rabbi sodaatu hin jiru. Rabbiin hunda haa sirreessu, Rabbiin hunda haa qajeelchu. Kanaaf gara dubbii keenyaa deebinee gara sagantaa goolabbiitti achisiisinaa. Hawaasni keenya guyyaa Arafaa kanarraa fayyadama. Bor qofa oolla, aduun borii qofatu jidduu keenya jira guyyaa guddicha Rabbi malaa'ikaadhaan dhaadatu san. Guyyaa Rabbiin malaa'ikaa isaatiin ragaa naa bayaa an warra kana hunda araarame jedhee gaafa Rabbi malaa'ikaa ragaa naa bayaa jedhuun sun guyyaa tokko qofa nu jidduu jira. Arafaan dhufe guyyaan ulfinaa. Arafaan dhufe guyyaan milkaa'inaa. Arafaan dhufe guyyaa ilmi namaa ibidda jahannamirraa bitamu. Maa min yawmin akthar min an yu'tika Allahu abiidan min annaari akthar min yawmi Arafaa jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Guyyammaan tokko hin jiru jedhe duniyaa tana keessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa Rabbiin keessa ilma namaa ibidda jahannamirraa bitu wanti haga guyyaa Arafaa baay'atu ilmi namaa ibiddarra jahannamirraa bitamu duniyaa tanarra hin jiru jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa san keessa oolu, ulfina san keessa oolu, kabaja san keessa ooluuf guyyaan Arafaa guyyaa duniyarraa cinnu ta'uu qaba. Guyyaa live irraa hafnu, guyyaa connection fi network keenya cufnu, guyyaa haga danda'ame Qur'aana qaraanu, haga danda'ame zikrii goonu. Soomni beekama. Badii waggaa tokkoo Rabbi sirraa haqe yoo jedhe ni'imaa caalu laafu wanni kun ni'imaa laafaadha. Badii waggaa tokkoo dabartellee sirraa dhiqe, badii waggaa dhufuullee ta fuulduratti deemtullee Rabbi sirraa dhiqe jechuun giiftiin kanaa olii jira. Giiftiin guddaan, badhaasni, waancaan kanaa olii duniyarra jira. Guyyaa santu dhiyaate dhufe guyyaan Arafaa, guyyaa salafni dur. Wallaahi jedhe salafni tokko. Guyyaa Arafaa du'aa'ii kadhee jedhe. Osoo waggaan sun naanna'ee hin dhufin haajaa kadhe hunda Rabbi walin naa qabee naa kenne jedha. Khayru du'aa'i du'aa'u yawmi Arafaa. Irra ol aanaan, irra filamaan du'aa'ii guyyaa Arafaati jedha Rasuulli Rabbi. Wa khayru maa qultu ana wan nabiyyuuna min qabli. Irra filamaan jecha anaa fi anbiyoonni na dura dabranillee jedhan guyyaa Arafaa jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Jechi guddaan, jechi ulfaataan, jechi mi'aawaan baalaansii kaasu, gatii kaasu, miizaan kaasu. Ka anaa fi anbiyoonni dabran hundi jedhan Nabi Muhammad guyyaa Arafaa. Laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf guyyaa Arafaa wanni hojjetuu qabnu tokkoffaa salaanni hamma danda'ameen salaata jama'aadhaan salaatuu. Guyyaa san zikrii subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbarii baay'isuu. Yoo dandeesse 1000 jedhi, yoo dandeesse 2000 jedhi. An nama zikrii guyyarraa 12,000 jedhu beekaan. An nama wayii ka guyyaa Rabbi uume kana zikrii 12,000 jedhu arge. Guyyaa Rabbi uume kana. Nama qul huwallah marraa 1000 qara'ulle jira. Guyyarraa qul huwallah marraa 1000 qara'u. Zamana kana keessa. Zamana kana keessa jira bar. Waan salafa duraaniitiin bar ka akka Kurz bin Wabraa Qur'aana guyyaa tokkotti yeroo lama Qur'aana khattama jedhan. Ka salafa duraanii faa gaafii sitti ta'a bar. Maaliif jennaan ani sila salafni dur Abu Haniifaan Ramadaana keessa marraa 30 khattama jedhani, Imaamu Shaafi'iin 60 khattama jedhani, Imaamu Ahmadiif Bukhaariilleen akkasi. Inumaa raka'aa takka keessatti fa'a Tamiim Addaariin raka'aa takka Allahu Akbar jedhee salaata seenee galgalarra eega shaayii booda haga subiiti Qur'aana qara'aa bulee raka'aa takka keessa Qur'aana khattama jedhani. Maaltu jara sanii san laaffisee nu immoo Rabbi nu jabeesse jennaani waan tokko jira. Akkuma Rabbiin nuu Facebooka laaffise kana. Akkuma amma Facebookni nuu laafe kana gartee TikTok nuu laafe, akkuma mobaayila laaquun nuu laafe kana jira Qur'aanni laafe. Kanaaf bal kadhabuu bimaa lam yuhiixuu bihi ilmaa. Afa sihrun haadha am antum laa tubsiruu yoo jenneen hin wayyuu. Osoo TikTok juuza 30 ta'een kattabnu guyyatti. Qajeelatti kattamaa jirraayyuu bara. Osoo fakkeenya juuza 30 ta'een kattamu namni guyyatti. Ammaa ittuma Akkamitti jirra. jara ajaa'ibsee akkamitti danda'anii. Nuti akkamitti dadhabne maa'in? Gaaf tokko Khaalid ibn al-Walid Qur'aana ol fuudhee, "Cudran yaa ayyuha al-Qur'aan, faqad shagalanaa canka al-jihaadu." Yaa Qur'aana, dhiifamaa, jihaadatu sirraa busy nu godhe jedhe. وأما نحن نقول عذرا أيها القرآن، فقد شغلنا عنك الجهاز. الفرق حرف. الجهاز.